Amma lafaatii meeqa jechuun amma kasaaraa sana hunda inni yogguu bayyanate ifumaafuu jechuun takkaasii akka isin jaa takkaanaa bal'oo sii tokko naan jaa wal qabachuun keenya na oolama maasiis. Barakaa ta'e kalaas. Amma YouTube jecha YouTube jecha kun moochaan irraa isaati haa kutu kalaas waan rabbiin sirraa kuchisan beektaa. Dadhaba jechuudha wanti Bagaa kee kalaas bagaa kee maal ta'a? Bagaa Bagaa kee kee haa. gammachuu qabdaniree Ee gammachuu gammachuu qabdarree Siin balleessee kana godhee siin jee. ni gammadde malee hakuma musaa. Dawaamaa baaftu gurbaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya jechuun salaamtaan teenya ta'oonni rakaa jechuun bakkuma isin jirtanitti isin haa geessu jecha garuu har'a waan gaddaa takka hin dhufu. Wanni gaddaa takka osoo baarri dhukkuba osoo jennu osoo baar jechuun gaa jechuun wayii itti godhan osoo jennu har'a ta ajaa'ibaatiin hin dhufe ta ajaa'iba sammaara jechuun keessan hin oolamu. Telefoona jechuun yuutuubiin keessa haqaa ji'eet jechuun baar natti dubbatee jettee tufatee natti himattee egaa akkasittiin baar bakka inni jirutti dhaqee Fatiyaaleen mana qabsiisan jetti nam takka hin jiru. Daawwattoota keenya jechuun gaa har'a rifadheetiin dhufe irraan dhugumaan rifadhe maasiis. Maali amma fatiyaanis jechuun akkamittiin itti hima dhiroo akkamumaan jaanii mee isinummaan mala naa dhawa maaliif baar yuutuuba haqee jira. Ka fatiyaati kasaati haqee jira. Mee akkam haa goonu reema. Yuutuuba ammatti deebisuu hin danda'amu akka hin danda'amnetti biloo godhe kuutu kuchiisa kalaas. Mee fatiyaadhaan akkamiin jaamee daawwattoota keenya. Yuutuuba sanarraa fuudhee jettee jechuun ija boo'aatti natti himattee mee aan akkam haa juun amma. Yuutuubni san badeen jaammoo ni jira hoon hin jiru. Mee akkam haa juun. Bakkuma sanatti jechuun mee isuma tanaa jechuun akka na hojii tasgabbeessan na bira illee jirtanii yoo gaafa viidiyoon isin galakkimsan jechuun gaachanatti isii gaa naa tasgabbeessan maleedha. Asumaanuu jechuun daawwattoota keenya jechuun hanga gartee isiin dhuftu gabbeetti yaama wamaan juun wallaaleetti jiraani ifumaafuu jechuun hedduu takkaa rifadhee mataa na dhukkube dhugumatti gaa isa jechuun waan dhukkubuu fi waan yuutuuba sanillee jechuun keessaa haqee viidiyoo maana galakkiftan jeeti fatiyaanis jechuun jirtirtee jechuun viidiyoo sanillee gaa irraa marree galakkisu ani nama agarsiisan jechuu jiraa'u isaa miti yoo namni agarsiise malee inni shabaka laaquu dhiise yoo nama agarsiise nama jechuun fatiyaa fi isa kana walitti deemu isaa jechuun ifufu xiqqoo jechuun waa bireeran dhalaatu jala daama nama kana katti godheen beeynu dhalaantu jechuun dhuguma jechuun dhalatti har'a isatti har'a mee akka ta'an rabbumaan tokko jechuun gaa isaa isaa fayyisu garuu gaa yuutumni isaaniitis hin jiru qabatee akka isaatis akka goonuu hin qabnu fatiyaa ol jaametiin gaa ittumaan beqeessa gaa ittumaan akkam goonare rabbummaan gaa sasanii olii rabbi haa kennuuf isiidhaan yaama asumaanuu mee kaameraa kiyyaas kaameraa kiyya jechuun bakka takkattiin sittara duuba bakka takka kaa'ee rakkoo hin qabu fatiyaa gaa akkaan itti himuus hin qabu garuu akkaan itti himuus hin qabu haa dhuftu egaa saniifuu akkoo na waraaba akka isin jennellee isinis kaameraa quban qabdu saniifuu dhuguma sanii itti magaa akka waan gartee karaa keessaa itti jiru akka waan kaameraa quban qabnetti itti hima yoo boochees yoo loltees hin beeku daawwattoota keenya jechuun walumaanuu jechuun ishee tana jechuun akka jajjabeessinuu isin ijaa ishiidhaan isin hamma. Fatiyaa. Fatiyaa maaltu kaasa? Wayi mana taa'ee seerutti jiru. Ya Allah. Ya Rabbi etini jirtaati. Fatiha. Maal jette bal'oo? Aku kau sudah tak kan? Saya nak tak. Bara wayin godhu jira. Aku aku tu wayang tengok kamu boleh sih. Ijoollee kanaa. Bal'ootu jira. Mereka tak. Waan kita mesti makai. Waan kita mesti mak. Ayyee maal jette bal'oo? Waan si ergeera nu seegutti hin jira. Ati yang kita hai. Akkuma ijoollee cibsu jeeti. Ayyee Dubbii waaqa inni miti. maal? Dubbii waaqa inni miti jechuun garuu Akka raafatu wallaalte. Yaa walatti irraa fuudhattee mustaa miti. Irraa fuudhattee mustaa miti. Jechuun akka irraa fuutu wallaalte. Namni bilbilaa jeellee harkaan fuudhu. Namni tokko jechuun akkamitti telefoona harka qabee irraa fuudhu akkamitti hin danda'ame. Laa dirqii osoo hin ta'in dirqii aman jetturre takka ni bilbilaa takka wayummaan laala jettee harkaan fuuta. Alaamata irraa fuudhullee nagama. Hayyee. Waan na dhibee jira. Hayyee. Waan na dhibee jira. Maal si dhibe? Hedduu takkaan akka uummattiin sitti himaa tanaa jechuun ammaa bara. Maal si dhibe? Akkatti na argite akkaan si deebi'e kanaatu wal dhaba. Takka egaa akka nuti deefaa jechuun malta sanumame akkasi dhibe. Tataama akka nu dhabuu bara nagaa bara. Hayyee. Bee maal si dhibe ree? Akhiin nurra dhiisee akhiin. Dubbumaan. Kala si dhinnaan dhiisiree bal'oo kana rakkatin dhiisi kalas. Rakkatanii barka. Rakkatanii eegatti seenan dubbiin jechuun nama rakkifte. Duba si dhibde ree maal dhibe karaa fuudhee maal dhibe? Rakkoo waliin keesseerra. Duba maal si dhibe ree? Himi ree bal'oo maal si dhibe? Maal kun gurgurta? Takka na dhorkate takka maarreedha himuu dara himi. Bar jechuun yoo na dhorkate luwaan saati. Anu duraan bar humnaa irraa fuudhii siin jenne. Humnaa isaatu irraa fuudhuu hin dandeessu. Soosoo irraa fuudhii siin jenne. Uumama rifachiisee jira. Maal si rifachise? Inumaa rifadheetiin jechuun. Bal'oo maal asoo jira? Maal si rifachise? Waan ajaa'ibaati jechuun waan bar waan. Ni haqeetu. Bar sitti himuu jechuun. Ni haqe. Sitti himuu waan guutuun akkamittiin bara akkamitti sitti himuu bara. Bal'oo ni haqe. Egaa naayi qurxa kiyya naayi ni haqe moo maal si dhibere? Ati YouTube kee qilleensa laalaatee? Hin laala qilleensa maalitti hin laala? Hin seenne shabakaa irraas lalaan. Ni haqe. Mee kee bari ilaalaati. Bal'oon itti galti shabakaa hin qabu ganaa ergadhaa. Maal naa himere kana afaan waan naa hime. Shabakaa qabu shabakaa ijoollee ergadhaa ganaa. Laakkaa waan tokko goon seemuun beekta. Beekta waa hundaa'u wanni hundinuu beekadhu. Bal'oo lubbuun. Nis nis nis. Lubbuun itti guraariin naa hime. Nis ni dhufti. Nis ni qutti. Namni ni harkataa. Namni ni dhabaa. Waan kana hunda beeku qabdaati. Seemuu dura. Niin beeka sana. Niin beeka. Harkataa akka dhabaatti dhiisiti. Namuu bara dhabarra harkatatti deebi'a malee. Akkasuma. Dhabarraayis harkatas ni baha harkatarras dhabattis ni baha namni. Sana waan jiru addunyaati akkanuma. Maali ammaati kana hunda naasootu maal ni haqe haqe naa hime qurxiif yaan beekadde. Telefoona irraa fuudhu irraa fuudhee. Duba. Telefoona kun irraa fuudhee jechuun bareedaa. Maal laata kalaas YouTube haqee naan jira jechuun. Haqee. Haqee naan jira guun balee jechuun walumaa ilaalu YouTube ni jiru. YouTube ni haqamee amma? Tanaatu ni haqachise jechuun mataa kana hunda nagargalchee. Kiyyaa haqamee lachuu haqee. Lachuu lachuu haqame. Haqee ma bal'oo. Lachuu haqame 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 akkuma goone. Akka goonu dhabneera. Amma kana jechuun YouTube yommuu baratte ammas jechuun daawwattoonni ammas si guutaa rakkoon qabu nama jechuun zabuna hedduu qabda. Kanaa jecha hin rakkatin. Kanaa jecha duraa jechuun sitti YouTube ganaa baneeti guddisaa. Duba akkam goone reefa ta'e. Guddaa san qaamata meeqatti lafa hidhiseeti guddisaa kan biraa bal'aa. Akka yeroo sanii maal ayyaamee yeroo inni. Banuun nan dhibdu banuun nan dhibdu kudhanuun hin bana. Kanaan gatti lafa hin beeka. Yeroo maa asitti jechuun ni naqaa siin jechuun siin taatee si gorsan gattee yeroo sun silaalee dhoote natti himte. Akkuma gabbee naqee barani akkuma suuraa gabbee wayiin fagaadhe akkuma gabbee naqee naan jee. Hogguu sana itti dhiifte silaa gosa na dhoote hin haqamu nama hundinuu. Amma lafaatii meeqa jechuun amma kasaraa sana hunda inni hogguu bayyarate ifumaaf jechuun takkaasii akka isin jaa takkaanaa bal'oo siitoo akka naan jaa wal qabachuun keenya na oolama maasiis. Barakaa ta'e kalaas. Amma YouTube jecha YouTube jecha kun moota muraa isaanii haa kutu kalaas waan rabbiin sirraa kuchisan beektaa. Isuma rabbi fayyaa haa ta'u bakkuma gartee sheekaa san yoo nu hayyamee bakka sheekaa san dhaqee inni fayyee yuutumni haati namni jiru jechuun yuutuma ni guddifata. Takkaanii bitatan rakkoon qabu. Karaa jecha yaaddaniin karaa jecha hin boo'in. Akkam goona ta'e. Waan qotee jecha jechuun jala Kanas namni leecalloo kanaaf haamata meeqatti laffe ka haqe boronoo ajjeesuurra hin kaayyannire. Wayiif beekaasa. Kanas naan waa ajjeesuurra hin kaayyannire. Silaama yeroo sana yeroo sana yeroo sana kun amma asii akkas hin jiru natti himte fedhu matooraan hin dhufu. Matooraan dhufeetiin yeroo sana yoo Dhuftus maal godhe? Ni qaqqabdaa ree? Kunoo haqe jetta ammoo. Si turee natti hima. Si turee natti hime turtee natti himu baate kalaas waan silaana qabu. Amma eegaa qabe kam goone. Yaa mati amma ni beekta. Amma ati ni boochaami. Waan boochuuf hin qabdu. Waan kana hunda amma hin beektan. Waan kana hunda sii godhe. Maaliif godhe bal'aan? Yeroo inni asii akkas hin jiru silaa dhooyte. Maal naa godhe yeroo sadi qaqqabda akkanas badee barsanuma. Taa'ee si eeggata. Deebi ammaasiis beekta. Gurbaa kana jechuun osoo sheekarraa dawaa fiddeeti sheekarraa dawaa itti kantee qubachuun san itti ammeessite gurbaa. Dawaa bar sheek maal Silaa osoo dhabaafne silaa osoo dhabaafne sheeka bira geessina. Sheekummaan akkanneera. Laali jecha akkanneera. Haa jechuun yoo qoqqobatanii qaba jechuun gaafsi kanneen bira waan itti hogguu qoqqobate itti ammaa ta'a. Sheekallee sanii tokko itti Egaa ammeessee. qoqqobannaan fidaa jee dura geessu dadhabdanii dura ni Silaa godha. siroo geessina. Silaa osoo dawaa dhobaasin silaa siroo geessina. Dawaa ni ilaaltaa yoo shakkite hoolaa ni jeen kun bal'aa baditti ammaa na deebista. Si waan kana hunda kana uwwise. Maal nu uwwisa? Yeroo san waan sana obaasi yoo qoqqifate yeruma san fidaadhaan jee dawaa ittiin godha. Isa oowwise. Dadhabbi keessa naa irra deebisa. Isinin narra wayyaa isinin dhiira jetteen isin yaammadde. Sheekarraa dubbi dawaa fiddeeti isa oowwe jechuun dawaa itti kennite inni qoqqobatee oowwee badii sana hunda sii qaba. Taa jechuun telefoona haa kennee sii qaba jechuun tajaajila haa kennee natti himne seftee jettee Maal badii qabaame amma? Turtee natti himne Anaan sii badii badii qaba. qabaa duba? Waan badii anaan badii qaba? Kana hunda sii badii qaba. Akkamiin bal'oo? Amma dadhabe naan jechuurraa badii narra deebisuurra wayya. Atuu ni beekta. Jechuun dadhabe jechuurra badii Bagaa kee qola bagaa kee maal ta'a? Bagaa Bagaa kee kee gammachuu qabdaniree? Ee gammachuu Gammachuu qabdarree? Sii balleessee kana godhee siin jee. Ni gammadde manni haquma musaa. Dawaa maa baas gurbaa. Haqamusaa si gammachiise. Bagaa. Bagaa kee. Haqamusaa maaliif si gammachiise? Haa koo bas. Itoophiyaa akkumaatti qabdu sananis ni qaba. Sanuma Itoophiyaa ni Kana qabu. fayyallee haaku. Fayyallee haaku. Fayyaasaa dura. Ayyee. Fayyaasaa dura fayyallee haaku. Ayyee. Dadhabee jechuudha. Fuudhu dadhabbii haqee bagaa haqee. Ayyee. Fatiha. Fatiha. Dhiisi bagaa haqee dhiisi bal'oo. Kootu kootu. Haa qamu kootu. Haa qamu kootu rakkoon qabu. Fedhu kiyyaan si kana koo. Ammaan si kana kiyyaa kootu. Koo kiyyaan si kana haa qamu. Haa qamu kootu. Yuutumni haa qabeemi kiyyaan si kana. Kiyyara dalagataa ni fedhu irratti si irra dalagataa kalaas. Haa qamu. Bakka qabii ziiraan jettu akkam jechuudha. Fatiha biraan keessa godhe. Hin haqamne yuutumni ni jira. Biraankii akkam? Biraan keessa godhe. Kun biraankii nama lolli dhiisi biraankii akkana. Biraan keessa godhe. Haa qamu jechuun jechuun ibis hin jeemi. Siifi daawwata illee jechuun daawwattoota keenyaaf jechuun sillee biraankii godhe yuutumni baar hin haqamne irraa fuudheetiin jira. Kalaas jechuun rakkoon qabu. Sunumaafuu jechuun siis daawwattoota keenya illee biraankii godhe takka daawwattoota illee biraankii godhe sillee biraankii kanas kan godhe garuu hin haqamne irraa. Biraankii itti wanti hin godhirree biraankii miti ooma dhugaati bal'oo atis bara bakka haqame haa quree jaan jechuun jirta. Haa qamoonni jechuun kaaba si balleessee waan sariif hin jeemi. Amma sanatti hin deebisin biraankii hin jenneemi. Waliin irraa miti telefoona sana waliin irraa miti. Na dhiisi bal'oo kalaas bara amma akkuma haqametti ilaalu jiraan amma maalitti hin beeka haqus haqubaatus maalitti hin beeka kanuma haqame natti biraankii nagumaa naan jechuun jirta. Biraankii si godheeti rakkoon qabuuti. Nagumaa naan jechuun jirta. Telefoona sanuu telefoona sanuu jechuun dhaqee irraa illaa illaa fuudhee manaan kaa'ee dhufe telefoona sana jechuun yoo si galchu. Bada natti taphatanii fi bu'aan deemee mataan kun laal. Deemeetiin fidee si galchu telefoona sanii rakkoon qabu si daawwattoonni biraankii godhee dhiifama nu godhe. Ani ga biraankii ta'u nama nama telefoona sana harka YouTube si kiyya sana harku diyu nama. Sun ammaan deemee bita ammaan deemee. Nama nu bal'oo. Ammaan deemee bita kalaas. Biraankii biraankii gadi baddu. Egaa nagiisitee wata biraankii akkanaa jira. Daawwattoota keenya jechuun gaa jechuun dhiifama isinumaa dhugaadhaa fatee diddee jechuun. Bal'oo amma dhiifama na nyaachaa oolin. Egaa na bochitee eegistee wata dhiifama nagaa. Dhiifama nu godhe wanni hin beekaa. Ani nama nurra amma Itoophiyaa jiraachuu jiraachuu akka Telefoona irraa fuudhee jechuun rakkoon qabu jechuun na bireera irraa fuudheetu jira. Amma si bireera bilbilli. Waan biraankii kanas godhee hin beektaa. Yeroo sanatti jajjattee jechuun natti himne yoo jechuun tana boodallee wanni takka akka tasaa jechuun jajjara akka dhugsaate akka jajjattee irratti himtuufi waan kana jechuun biraankii si Ani bilbila gisee telefoona harkee amana. Gisee telefoona harkee Ni jira dhiifama nu godhe beema. Ani dhiifama si godhe. Kalaas erga dhiifama goote jechuun daawwattoota keenya illee dhiifama nu godha. Asumaanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.